Shayxaanilleen irratti hin dandeenye. Warra san Rabbi nu haa godhu. Warra Rabbiin tiisu san jechuun. Maaliif? Wahshaan zulmaan qalbiin nama dhuftu, dukkantii qalbii, gurraachumminni fuulaa, hongoon ibaadaa hongawuudhaa, kama annaa tuuris wahna nama muddiitti jechuudha. Kana nama muddii isaan kana biran jedhan. Badiin tun akkana si muddi, kana hunda nama gooti jechuudha. Tokko kopha mudata, iffannisee ifajjeessu fedha namni. Dukkana taati, ittuma dukkanooti. Wanni hundinuu qalbiin isaa tun ni hongoyti, salaatuun fedhu, soommanuun fedhu, salaatuma kana kee salaatuun fedhu. Gogombisuudha fedha yoo fedhees, kama annahaa tuurisu wahnan, ni xiqqeenya nama muddi. Ni laaffata. Qaamni isaa sossoo'uu hin danda'u. فإن الذنوب تضر بالأبدان. Diliin ati daleetu qaamuma keetirra rakkoo feddi dura. Bishaanumas taa'u kana dheeyitee fudhachuun sitti ba'aata. Namni badii dalagu jechuudha. وأن ضررها دوا, rakkoon isiin qalbiirra fiddu akka summiin qaama oggaa dhugan qaamarra rakkoo fiddutti, badiin ati daleetu qalbii teetirra rakkoo fiddi. Qalbii teetirra rakkoo fiddi jechuudha. Hanquma darajaan isii wal dhabdu, hanquma summiin isii wal dhabdu, hanquma badiin ati daleetu wal dhabdu sani qalbiin teeton irra rakkoon irra dhufti jechuudha. Qalbii keetiin rakkoon dhufti jechuudha. Maaliif? فما الذي أخرج الأبوين من الجنة؟ هذا أبا كان جنة الرا wanni baase maal? Ladhaa dhandhamanii waa laaluu jechuudha. Ni'ima qananii keessa turan. Jannata keessa bashannanaa turan. Ha? Hiraar hin jiru keessa. Maaliin nyaadhaan keessa hin jiru. Maaliin dhugaan hin jirtu. Ni dulloomuun keessa hin jirtu. Jannata rahaa keessa jiraatan. Teesseetuma nyaachuu. Jannata san keessa wanni isaan baase maal? Maali? Wanni jannata keessa haadha abbaa keenya rahaa san keessa ganda cinqii kana gabbaas, ganda hiraar. Kayoo guyyaa tokko kofalti, guyyaa tokko boochu, ka hiraaraa ooltu, ka musiibaan adda addaa keessa jirtu, sababaa ibliisiin achi keessaa ba'a. Ibliis shayxaana, Rabbi irraa si haa tiisu. Duwwa samii keessaa sababa darbamee ibliisiis, kan himaa tana keessa ture, ka qananii tana keessa ture, fuulli isaa bareedaan, bifti isaa bareedduun fokkottee addunyaa irra xiqqaatee darbame jechuun dinis. Ka amata meeqa malaayikaa wajji Rabbi gabbaraa ture jechuudha. Bifti isaa bareedduun fokkottee jijjiiramte. Ilmi namaallee nutilleen sababaa isaatiin addunyaa kanarratti darbamne jechuudha. Lama, تكون سبب لهوان العبد على ربه. Badiin tuni, badiin tuni du'a gabricharra gatii dhabda Rabbi bira. Namni badii dalagu gatii hin qabu. Rabbi biratti gatii hin qabu. Maaliif nama bira gatii hin qabu? Gatiidha dhabda. Ati imma gatii hin qaba si fakkaatte yeroo zinaa gootu san. Yeroo gabbuutee kafeetetti waa bashannantu, wallahi gatii hin qaba, gatii hin qabdu. Iyyi namaa biraa ni qofta, gatii hin qabdu. Rahamaan biraa ni qofta, gatii hin qabdu jechuudha. Maaliif? Gatiin isaan bira hin jirtu jechuudha. Uummanni hanqa fedhanillee yoo ta'an gatii hin qabanii jechuudha. Tanaaf Rasuulli kiyya صلى الله عليه وسلم akka Abdallah ibn Mas'uud odeessatti, قال إياكم ومحقرات الذنوب, dilii xiqqee tuffachuu irraa isiniin dhoorkaa if eegaa jee. Waan xiqqoodha jettee ilaaluu laala. Tun dilii xiqqoodha jettaati. Dilii xiqqoo jettee ilaaluu sanirraa isin dhoorka jee. فإنهن, diliin tuni oggaadha walitti qabamte, فإنهن يجتمعن على الرجل, sirra wali geeysi. Tanummaan ati xiqqishoodha jettee tuffattu san laal. Laal, xiqqoo jettee diliin tuffatin oggaa qaalii Rabbi diddi. Wanni sun heddummaatee heddummaatteeti حتى يهلكه si halaaktiya. Badummaan ati xiqqoo jettu barus xiqqoo biraa dhufa. Iftaan takka sadii dhufa. Taan taanii dhufa. Boodanii halaakamte jechuun. وإن الرسول صلى الله عليه وسلم fakkiin hudhee, ضرب لهن مثلا dhee, كمثل قوم نزلوا, akka ummata laga tokko qubataniiti osoo karaa deemanii. Aboo, mee deemaa nyaata godhannaa, qoraan fida. Kunis muka tokko fide. Kunis muka tokko fide. Sanis muka tokko fide. Nyaanni bilchaatee nyaata san nyaatan. Badiin akkas nama gootiya. Akkana Rabbi Rasuuli صلى الله عليه وسلم fakkeenya nuudhee jechuudha. Fakkeenya kana nuudhee jechuudha. Tanaaf muka tokko tokkoo dhufe sani, anis tokkoon fide. Atis tokko fidde. Inninis tokko fide. Muka tokko tokko walitti dhufe kanaatu distii nyaata bilchee ibidda qabsiisee nyaata san godhe jechuudha. Badiin tuni takkittiin ati tuffattu tuni akkasis si qochiifti, abbaa kiyya if eeggadhu jechuudha. أخرجه أحمد. قال عبد الله بن عباس رضي الله عنه كجي إن للحسنات ضياء في الوجه. نمني قاب خيري دلقو فولاتو إفايا قلبيتو إفا قبج فولسا بشاشة إفا الرام فوليسا وساعة في الرزق نساتس بلو وغانا كان جو رزقين بلو وغان جو قباتش باتوس رها قبا هنا قمتشو قبا خيشا قومان جره قمتشو نسا عجائب قوت قاقنا هم قانياتي نمني فون نياتي في إسا ترى قمتشو قبا رها أركت جتشو بل نجي رزقي ساغز وقوة قامسا هم نقبا ومحبة في قلوب الخلق نمني هندني جالتا نمني هنجيب جتشو نمني هندني جالتا. وإن للسيئات مبديد لقرن سوادا في الوجه فولنا ما قراتشم سيتي وظلمة في القلب قلبي قراتشم سيتي فوليني قراتشم فولي ساو قالالتني هماو نوران قب قلبين قراتي لتات ونقصان رزقي نساء إر قباتوس أبوس هرارم وهنا في البدن قام نساء خنس لافا خيتم وقرأتشون دندو والفور دندو وبغضا في القلوب الخلق قديم هندي سما جبايا نمني سنفر جاتو ابن تيمية وديس منهاج السنة غيزتي هايا طيب. قال ابن الجوزي نكجي إياك والذنوب دليل راي فيكدو يا المنما فإنها أذلت أباك أبا خيتك كيست إيغا ربي صدركات تقولي إيغا ربي صدركا آدم تقولي عليه السلام ملائكة نساء سجودا جيني شيطانا سجودا جيني شيطان نديدي ها صدركا ربين المنما خانت تقولي ربي شيطان دليني صدق كيست موغا خانن تقيني نياتين جنان نياتي جتشو شيطاني ها واني ربين نياتي سنجيف جنتها غيسا وارتا ملائكة تاتني هم باتني نياتا جين guyyuutti waswaasee itti hasaasee dhufee hanqa nyaachise jechuun sheexaanni sun. Firraa eegi haa abbaa kee jannataa darbe haadhatee jannataa baase atis si baasuudhaaf akka ati jannata hin seenne tattaaffiidhaaf itti jira jechuun sheexaanni itti jira jechuun. طيب منذ آدم هايا فخرج أولاده لقلاء مهزونين ilmaan isaa hayyoota hunda hiraar addunyaa irratti dhalatanii kunoo hundinuu xiqqaatanii rakkoo meeqata jirtu gaatuu numa garta tanaa san isiin hin jiru. Qaala shaabbuun dargaggeessi tokko Hasan al-Basriin akka je'een yaa sheekha je'een yaa booleylii salaatuun dadhabee kamii je'een bishaan na bira taa'a humna numaan qaba hirriiba irraa numaan dammaqa ka'eetuma salaatuun dadhabe salaata halkanii kana akkam jennaan diliiteessi shaqaaleessi teessisee je'een jaassan. فقال قيدتك خطاياك ها دليس شنشلات السهدة دليس في الرأي. قال حسن البصري كي وصات هانوا عليهم فعصوا. الله أكبر. لا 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 بروغا ربين ها ستي غرتي غتي سبرت نبي ربين سيناتشسو قاسي اوباسو اوغايتي برتي كاتي غتي دبي زناغو ربين واقا جيرچو ولا تفتوسن سياركايني يروتي فديتي واهند دليت والله قال لا سيارك yeroo gartee rabbiin si bira gatii dhabe rabbiin si bira gatii dhabe si biratti yeroo san namni qaalii rabbii dida jechuudha. Walaw azzu alayhim osoo rabbiin isaanitti jabaate akka waan fiita kan rabbi jabeeffatanii rabbii fi harkachuu qofaaf hawwii osoo qabaatanii.